waan gaarii yaaduu fi milkaa'ina. Akkamiin yeroo rakkoo aarii fi dhiphinaa miira keenya tasgabbeessina? Akkasumas rakkoo jireenya keessatti nu mudataniif akkamiin itti dhiyaachuu qabna? Kun qajeelfamoota sasalphaa hunda keenyaaf gargaaranidha. Itti dhiyaadha. An Eebbaa Dabaliiti. Yaadota badoo kanneen akka abdii kutannaa dhiphinaaf aarii keessa keetii dhabamsiisi. Miirri keenya baay'ee muddamnaan wantoota badoo ta'aniif nu saaxila. Kanaaf wantoota gaggaarii ta'an irratti xiyyeeffachuu amaleeffadhu. Cimina kee irratti xiyyeeffadhu. Rakkoo si mudate irraa baradhu. Miirri kee wayita muddamu gara waan gaariitti jijjiiruudhaaf yaali. Waan gaarii barbaadi. Ittiinis jireenya kee jijjiiri. Tooftaan itti aanu kun yaadota miira keenya muddanii fi dhiphisan of keessaa baasuuf nu gargaara. Rakkooleen jireenya keenya keessatti miira keenya muddan hundumtuu bifa lamaan nutti dhufu. Inni tokkoffaan rakkoowwan to'achuu dandeenyudha. Wayita rakkoo akkanaa si mudatu callistee teessee waa'ee rakkinichaa hin dhiphatin. Furmaatawwan jiranitti fayyadamuudhaan to'achuudhaaf hojjettu. Rakkinicha furuudhaaf yeroo biraatti dabarsuun ittumaa wantoota miira kee muddan biroo sitti dabalaa deema malee faayidaa tokko siin buusu. Inni lammataan rakkoo waan to'achuu hin danda'amnedha. Wayita rakkoon akkanaa si mudatu callistee taa'uu fi dhiphachuun furmaata siif hin fidu. Kanaaf waa'ee rakkinichaa yaaddee hin dhiphatin. Hanga guyyaan isaa gahee rakkinicha furmaata mataa isaa fidutti callisii dhiisi. Wanti gochuu dandeessu waan hin jirreef callistee dhiisuu qabda. Furtuun kana gochuuf si gargaarus ofii keefis ta'e namoota biroodhaaf dhiifama gochuudha. Waa'ee wantoota to'achuu hin dandeenye yaadanii dhiphachuun yeroo gubuudha malee oomaa hin fayyadan. Wayita wantoonni humna keen olii si mudatan oomaa gochuu akka hin dandeenye amani. Waan dandeessu hojjedhu. Adeemsaanis itti madaqaa waan deemtuuf dandeettiif muuxannoon kee dabalaa deema. Dhuma irrattis rakkinicha irraa aantee bakka yaadde geessa. Kan nama dhibu kadhanni armaan gadiis dhugama kana mirkaneessa. Kadhanni kun kadhata hayyuu amantii beekamaa tokkooti. Yaa Waaqayyo, waanan jijjiiruu hin dandeenye akkan dhiisuuf na gargaari. Wanta hin danda'u akkan hojjedhuuf na jabeessi. Ogummaan ittiin waanan danda'uuf hin dandeenye adda baafadhullee naaf kenni. Rakkoo koo daandii jireenya gara gaariitti geessu naaf godhi. Tooftaan ittiin miira keenya muddame tasgabbeessinu kan biraan qoosaa yookaan baacoodha. Kolfi daawaa miira muddameeti. Baacoon wallaansa miira muddame fayyisuuf baay'ee barbaachisaa ta'edha. Kan nama dhibu yeroo baay'ee keenyaaf hin galu malee wanti nuti ala keenyaan goonu miira keenya isa keessaa irratti dhiibbaa olaanaa fida. Ala keenyaan yoo gammanne akkasuma yoo gaddine miira keenyatti dhiibbaa uuma. Egaa walumaa galatti wantoota afuran armaan gaditti siif kaasu miirri kee akka hin muddamnee fi akkamiin jireenyatti dhiyaachuu akka qabduuf illee si gargaaru. Inni jalqabaa tokko yaada kee sodaa tokko malee dubbadhu. Jireenya kee keessatti yaada kee ibsachuu gonkumaan sodaatiin. Yaada kee sodaa malee ibsachuu amaleeffadhu. Yaada kee ibsachuu sodaachuun namoonni biroon akka fedhan akkasitti fayyadamaniif godha. Namoonni biroon jireenya kee akka to'atan godha. Yaada kee sodaa malee ibsachuu jechuun utuu mirga namoota biroo hin dhiibin ilaalcha amantaa fi yaada kee ibsachuu fi mirga keef dhaabachuu jechuudha. Namoonni sodaa malee yaada isaanii ibsatan mataa isaaniis namoota biroos ni kabaju. Tarkaanfii fi filannoo isaaniif itti gaafatamummaa fudhatu. Wayita kufaatiin isaan mudatu muufachuu danda'u. Garuu ofitti amanummaa isaanii hin hir'atu. Yeroo barbaachisaa ta'etti muufannaa qabnu ibsachuun komeen keessa keenyatti akka hin dagaagne gochuuf illee nu gargaara. Kunis muddama miira keenyaa to'achuuf baay'ee kan gargaarudha. Inni lammataa yaadota badoo yaadota gaggaariidhaan bakka buusudha. Qorannooleen garaagaraa akka mirkaneessanitti yaadota badoo yeroo dheeraaf sammuu keenya keessatti yoo yaan miirri keenya ittumaa badaa ta'aa deema. Kanaaf yaadota badoo sammuu kee keessaa deddeebi'an dafii yaadota gaggaariidhaan bakka buusuu yaali. Kanas irra deddeebitee yoo goote qalbiin kee haaraa fi gammadaa deema. Yeroo hundumaa waan gaarii sammuu keetiin milkaa'u guddachuu jijjiiramuu fi argachuu akka dandeessu irra deddeebii sammuu keetiin amantii kee jabeeffadhu abdiidhaan jiraadhu. Sadaffaarra kan jiru wantoota ija gaariin ilaaluudha. Wayita rakkoolee ulfaatoon si mudatan qalbii kee dhiphinaa fi yaaddoon hin takaaliin. Wantoota gaarii jireenya kee keessa jiran barbaadi.
wattoota gaggaarii jireenya kee keessa jiran erga adda baafattee booda qalbii kee keessa kaa'adhu. Wantoota qalbii kee keessa kaa'atte kanneen irra deddeebii sammuu keetti himi. Kunis wantoota badoo sammuu kee dhuunfatanii jiran dhabamsiisuun wantoota gaggaarii jireenya kee keessa jiran bakka buusuuf si gargaara. Achiin sammuun kee waan tasgabbaa'uuf dandeettiin ittiin rakkoo si mudate furattu ni gabbifatta. Wayitaa rakkoon si mudatu wantoota mimmiidhagoo nama hawwatan daawwachuudhaan akkasumas muuziqaa sitti tolu dhaggeeffachuudhaan miira kee tasgabbeessuu fi bo'arsuu ni dandeessa. Inni arfaffaaf xumuraa wayita rakkoon si mudatu rakkinicha kana caala hammaachuu dhabuu isaatiif gammadi. Tooftaan kun immoo wayita rakkoon si mudatu rakkinicha daran hammaachuu dhabuu isaa yaaddee qalbiin kee tasgabbeessuu akka dandeessuuf si gargaara. Fakkeenyaaf yoo kuftee harki kee cabe qaamni kee mudhii gadi jiru cabee laamshawuu dhabuu isaatiif gammaduu qabda jechuudha. Wayita rakkoon tokko si mudatu balaa kanarraa hammaataa ta'e irraa baraaramuu kee yoo yaadde miirri kee ni tasgabbaa'a. Wayita rakkoon tokko nu mudatu namoonni biroon rakkoo kana caaluun darramaa akka jiran yaadachuun illee baay'ee barbaachisaadha. Egaa dhuma irratti kanneen armaan gaditti ansiif kaasu yaadota baay'ee barbaachisoo ta'anidha. Wayita rakkoon tokko si mudatu gadi taa'ii miiraa fi qalbii kee tasgabbeessuu yaali. Itti ansiif furmaata rakkinichaa sammuu kee keessatti yaadi. Dooktora yookiin miseensa maatii kee akka si gargaaru godhi. Waa'ee rakkoo si mudatee nama amantuu fi jaallattutti haasa'uun miira kee muddamee tasgabbeessuuf si gargaara. Nama ta'etu baay'ee si aarse yoo ta'e waan sitti dhagaame sana nama sanatti himi. Garuu akkaataa lola hamaa kaasuu danda'uun ittiin himi. Aarii kee kana gara waan gaariitti jijjiiruudhaaf xiiqeffadhu. Muuziqaa dhaggeeffadhu yookiin wantoota sitti tolan daawwadhu. Hin dandeessa yoo ta'e fakkiillee kaasi. Of bo'arsuu fi of tasgabbeessuudhaan miira sitti dhagaame sana aartiidhaan ibsuu yaali. Muuziqaa miira kee sanaan wal qabatuu fi tasgabbeessu barbaadii dhaggeeffadhu. Egaa kunneen hundi aarii to'achuudhaaf nu gargaaru. Tooftaalee aarii ittiin to'annu waan wal isaan fakkeessu tokko qabu. Hundi isaaniiyyuu sirratti ta'u namoota biroo bineensotaa fi qabeenya irratti miidhaa geessisan tokkoon qaban. Tooftaalee aarii to'achuudhaaf si gargaaran almaan olitti tarreeffaman keessaa kan siif ta'u hubannaan filachuu qabda. Wanti barbaachisaan tooftaa miira aarii keessa kee muddu ittiin of keessaa baaftee of tasgabbeessitu filachuudha. Tooftaalee kunniin nama namatti garaagarummaa qabaachuu danda'a. Kanaaf namoonni wayita aaran tooftaalee kanneen keessaa kan isaaniif ta'u filatu. Ati yeroo aartu muuziqaa lallaafaa miira kee tasgabbeessu dhaggeeffatta ta'a. Inni kan biraan immoo akkas miti. Waan kan biraasa tasgabbeessu godha. Egaa tooftaa ati filattu walumaa galatti akkaataa ittiin namoota biroos ta'u qabeenya miidhuun itti fayyadamuu hin qabdu. Egaan dhaggeeffattoota kiyyaa warri hanga xumuraan dhaggeeffattan galatoomaa jechaa yeroo itti aanu viidiyoo kan biraan man qabadhe isiniif dhiyaadhu.